Mucaa amma biyya Silxee keessatti du'ee qabrii bahee jedhanii guyyaa har'aa kana olii gadi oofan. Waggaa 3 eega qabrii turee bahee jedhan. Anuu mucaa yoo laalu fuula keessa nama beekuu natti fakkaata. Nama eega du'ee Rabbi jiraachise nama 5. Qur'aana keessatti kanuu dubbate jechuun. Inni duraa ummata gaafa Nabiyyallaahi Muusaan arinallaha jahratan, Rabbiin arguu qabnaa, Rabbiin nu garsiisi Nabiyyallaahi Muusaan jedhaniin, Rabbi ummata san itti dallanee balaa itti buusee, thumma ba'athnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruun jedhe. Eega isaan ajjeefnee isaan jiraachifne akka galata naa galchaniif jedhe. Takka jedhi qabadhu, borumsa sii taati. Inni lammaffaa namticha gaafa nama isa ajjeese dhabanii, namuma isa ajjeese dhaban barbaadanii, eegasii Rabbi maal jedhe? Horii wahii qalaati, foon horii saniitiin namticha kana dhahaati, namtichi kun jiraatee nama isa ajjeese himaa jedhee Rabbi Qur'aana keessatti nu hime. Faqulna idribuuhu biba'dihaa kadhaalika yuhyi Allaahu al-mawtaa jedhe Rabbi. Wayta fooniin dhahan namtichi ebeluu ebeluuttu na ajjeese jedhee dubbate. Inni sadaffaadhaa ummata biyyarraa yaa'an du'a baqaadhaaf jechuu, du'a baqaaf biyyarraa bahan. الذين أخرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Mara isaaniituu Rabbi fixee isaan jiraachise. Afraffaan namticha Rabbi waggaa 100 isa ajjeese waggaa 100 booda jiraate. فأماته الله مئة عام ثم بعثه. Waggaa 100 booda lubbuun itti deebitee jiraate jechuudha. Rafa inni shanaffaa ka Nabiyyallaahi Ibraahim allaattii afurii walitti qabee, eegasi allaattii tana gaara gubbarra kaayi, marayyuu lubbuun isii eega dabarte akka itti lubbuun itti ruuhii an itti deebiseetiin martu, foon allaattii tana, miilli allaattii tana osoo hin dogongorre martu bakka irraa uumame sanitti akka inni itti deebi'u laali jedhee Rabbi Nabiyyallaahi Ibraahimiin garsiise sani. Shanan kanaa alatti ka እንዴ ምንድን ነህ አንተ? እዚህ ሱራ ከነ ካሲ አሲራ ይህን ያህል ምንድን ነህ አንተ? ኧረ አርቅና አስብ እንጂ እንዴ፣ የሰው ልጅ አይደል እንዴ አንተ? ስምህ ከዲር ሀሰን አይደል እንዴ? እስላም አይደል እንዴ? ሙስሊም አይደል እንዴ? በክታብ አላመንክም፣ በሸሪያችን አላመንክም። እንኳን ካላመንክ Yaa Jaabirii hoo jedheen, hawwi jedheen, maal hawwita jennaan, lola Uhuditti abbaan irra du'e shahiidee ta'e lola Uhuditti. Hawwi jennaan, ani ammoo tini yaa Rabbii kiyya jiruu duniyaatti deebi'ee lolee gadi deebi'uu hawwaa jedheen. Duuti namni du'e hin deebi'uu, dabarsee jira Rabbi jedheen. Namni du'e hin deebi'uu, ani dabarsee jira abbaa Jaabirii Rabbi jedhe, warra shahiidee sanu gurguddaa sanu. Kana ka ammoo mucaa isa fayyadamaa yuunifoormii itti godhanii asirratti ammoo waggaa 3 booda du'ee ka'e jaanii keessa suuraa kaafteetiin hin haasofta, qubna garii goote, jecha Rabbii fallessita, aayaa Rabbii fallessita, hadiisa Rabbii fallessita. Ati Islaamaa miti. Wanni dhufe marti si shawwada, wanni dhufe marti si shawwada, wanni haaroonni marti si shawwada. Artificial ammootiin wanni dhufe marti si shawwada. Quraan Rabbiitti namanne, hadiisatti namanne. Sheekaa kana Sheekaa Roobi ammoo jira jettanii. Amma tokkoffaa namtichi kun du'eera, erga du'eeree amata 3 jiran. Du'eera, erga du'eeree amata 3 jiran. Tokkoffaa warri Ati koo yoo namni nama musliimaa yoo nu laalu daawwannaa namticha dhaggeeffadha. Tokkoffaa namticha daawwannaa namticha dhaggeeffadha. Tokkoffaa namticha. Kana hojii Itoophiyaa kun timirtii wayirraa warri Itoophiyaa kun timirtii wayirraa fudhatu dhufe bartanii, Sheekaa Roobi. Hin dhufne, hin dhufne, hin dhufne namanii, hin dhufne kanatti namanii muujizaa wayiitu gadaana biyya hafe. Eenyuun muujizaan eenyutti mul'isuuf muujizaa Rabbi nama du'e kaaseetiin hin fida. Gadaa sanittuu nabiyyoota nabiyyii ta'uu haa masakkaraniif, haa beekaniif, gadaa Iisaatuu Iisaan nama du'e ajjeesee iznii Rabbiitiin sanuu. Iznii hayyama Rabbiitiin ajjeesee wayituma san jiraatee wayituma san gad deebi'a. Hin jiraatu nama keessa. Gadaa kana keessa ammoo tini muujizaa eenyu mul'isuuf? Muujizaa Sheekaa Roobee mul'isuuf immoo, muujigaa kee mul'isuuf immoo, muujizaa Hasan mul'isuuf? Kana yuunifoormii itti godhanii mucaa fuula biyyidii kana asirratti mul'isan. Islaamni ammoo hin shawwadamu, qaruu ta'edha. Maal godhattan matayyinan isin fayyamaa qabdani ajandaa godhattanii kan irraa haasoftanoo? Ati Quraana Rabbiitti namanne, hadiisa Rabbiitti namanne. Quraanni Rabbii maal jedha? Namni du'e ammoo hin deebi'u jaara duniyaatti ka jedhu. Waggaa 3 bulii 3 hin amanu, murbii 3 hin amanu. Isin fayyaa qabdanii isin ajandaa irra godhattanii haasoftanii waan biraa dhabdanii. Namni du'ee hin deebisa, namni hin deebi'eetiin quduraa Rabbiiti, muujizaa Rabbiiti namni jette, ati ammootiin quduraa Rabbii nama du'een ammootiin Rabbiin hin deebisu jedhe. Quduraan nabii zamana nabiyyoota muujizaa nabiyyoota mul'isuuf akkai godha malee Rabbiin zamana kana keessatti wanni namni du'e deebi'u takka hin jiru. Ati karkarroodha, baay'eedha, harreedha kan sobamtuuf quraana rabbiitti namanne jechuu. Namni quraana rabbii irraa shakkii qabdu, hadiisa irraa shakkii qabdu, suuraa kana olii gadi oofi hin dandeetta. Ajandaa godhachuu hin dandeetta. Kuduraa rabbii, dandeettii rabbii mee ilaalaa jettee irraa haasa'ullee hin dandeettu. Kuduraa rabbiiti jechuullee hin dandeettu. Namni du'e hin deebi'u, hin deebi'u. Caalaan nama asiin dura dabreeyyuu hin deebine. Warri lola Uhuditti ammootiin rabbi hawwaa jedhee lola du'a hawwee rabbiin ammootiin ol deebinee ajjeefamnee deebina jedhu saniyyuu duuti hin jirtu, ol deebi'uun hin jiru rabbi jedheen. Kana mucaa fuula biyyidii asirratti yuunifoormii itti gootanii nu shawwattanii karkarroo isiniif fakkaan namoo harroo isiniif fakkaan. Wanti ammootiin nu sobdi nuti islaamaa kitaaba rabbii namanne ati kaasii asirraa amma yeroo ammarraa ajandaa waan biraa haasa'i. Maali uummanni akkana ajandaa biraan dhabde? Muujizaa mali kun? Dandeettii rabbi akkana qaba kinoo laalaa jetteetiin namni homa arge maraan si sobaa? Maalumaati reediyoomaa wayitii maraa reediyoomaa haasawni kee reediyoomaa reediyooma duuka deema. Haasawu kitaaba duukan deemu, hadiisa duukan deemu, reediyoomaa fi wanni ammootiin OBN hin jette jaluma oluma gadi fiidha. Gadi dhaabadhu. Amma asirra sheeka. Kitaaba sitti himnaa Namni fudhadhu. tokko qaba. Yoo naan ta'e jenne keessaa bahi. Namni dogoggora qabu nuhu moo abbaa maatii gurbaa kanaati? Isinillee dogongora qabdan warri suuraa asirratti maxxansitanii kinoo ajaa'iba namni du'e jettaniitiin olii gadi ooftan. Haasawa haasawa iyyuu miti osoo jecha rabbii dhageettu ati ammoo faallaa jecha rabbiitiin deemuun suuraa mul'isuun dandeettii rabbii ilaalaa jechuun kanaa miti. Quraanni rabbi ammootiin namni du'e hin deebi'u jedhe hin deebi'u dhibbaan dhibbatti amani. Shakkii yoo si keessa jiraatte suuraa olii gadi ari. Warri sun rabbitti hin amanneef ammootiin hin haasawa rabbi warra rabbitti hin amannee haasoyi taati. Ati musliimaa miti. Yoo rabbitti hin sodaatte ammoo ammarraa yeroo kanarraa kaasi. Haganuma sitti himna yoo rabbi hin sodaatte yookaan ammootiin islaamummaan keetuu shakkii qaba. Suuraa asirra keettee namni du'een deebi'a jettee ajaa'iba rabbiiti jettee nama mul'isuun kuni ammoo faallaa quraana rabbii faallessuudha. Yeroo ammaa irraa ajandaa godhattanii warri haasoftanii fi warri sheerii gootanii fi warri dandeettii rabbii tettanii irraa katabdan jecha rabbii quraana rabbii hin kijibsiiftan. Islaamummaan teessanuu shakkii keessa jirti. Islaamummaa teessan haarawaa jaddadaa shaadaa qabadhaa seenaa. Warri ammootiin hin lakki ittiin amannu jettan dhiisa haasawa mucaa kanaa dhiisa. Ndee warri duraan muujizaatu bari isinitti himaa jirra nabiyyoota nabiyyii ragaa ta'uu nabiyyii rabbiin maaliin kaasa hayyama rabbiitiin sanuu kaasee wayituma san gad deebi'a nama keessan jiraatu. Kan yuunifoormii ammootiin nuti barumsa ittiin baranne gaalama uffateetiin asirratti ammoo warra bira taa'eetiin warri sheekonni marti dhuggattu namni marti dhungattu manatti itti poolisiin kabbabdee jirti reediyoo fi ammootiin televizyiina jala deemta. Quraanni rabbi si keessa hin jiru hadiisni si keessa hin jiru kolkollee. Fuudhi kana asirraa waan argite asirratti naasa'iniiti. Ajandaa godhattee naasa'iin nama musliimaa yoo taate. Show Chelsea dhumate haganuma isinitti himna aqila namaa. Yookaan yoo ajandaan godhadhoo jettee jecha rabbiitti namanne jette olii gadi oofi. Sheikh Chelsea jetteni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Robe. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh kiyya nagaya fayyaa. Sheeyni nan dhaga'uunsa akkam nagaya fayyaadha sheekha. Chew Chelsea jetteerraa. Ni dhagaya. Ni dhagaya, ni dhagaya. Thank you galatoomi. Ati nagayaami maali dhiyoo tana? Thank you galatoomi. Ati nagayaami maali dhiyoo tana bakkee jirtu online irra? Maali isa na deddeebi'u jira sagaleen koo. ተካም በኔ ታረገዋለህ ከጀላ ፖስት ታረገዋለህ። ሰው ሞቶ የተመለሰው ሰው አጃይብ ነው ምናምን ትላለህ። አንተ በክታብ አላመንክም እንዴ? ወይ በሸሪያችን አላመንክም እንዴ? ምንድን ነው አንተ በግ ነህ እንዴ? ወይ አህያ ነህ እንዴ? አንተ ለምን ትሸወዳለህ? በመጣ ሁሉ ትሸወዳለህ። በሬዲዮ ትሸወዳለህ። በቴሌቪዥን ትሸወዳለህ። አንተ ክታብ እኮ አለን አይደል እንዴ? ሐዲስ አለን አይደል እንዴ? አንተ በግ ትሆናለህ እንዴ? ዘመን አሞትን ሬን ሰነጠልቴ ሰሬን ሰነጠሌ ዜብራ eeggatee deemtutti አንተ በግ ትሆናለህ እንዴ? ውሻ ትሆና sareen ergamtii bar nama ergamtii chaayinaan argine manaasirii godhattee ergamtee deebiti. አንተ ዛሬ አሁን ደግሞ በግ ትሆናለህ እንዴ? እንዴ ምንድን ነህ አንተ? እዚህ ሱራ ከነ ካሲ አሲራ ይህን ያህል ምንድን ነህ አንተ? ኧረ አርቅና አስብ እንጂ እንዴ የሰው ልጅ አይደል እንዴ አንተ? ስምህ ከዲር ሀሰን አይደል እንዴ? እስላም አይደል እንዴ? ሙስሊም አይደል እንዴ? በክታብ አላመንክም፣ በሸሪያችን አላመንክም። እንኳን ካላመንክ ማለት ነው ፖስት አድርጎ ጻፍበት፣ ችግር የለም። ካልሆነ ደግሞ ይህንን አንሳ፣ አጀንዳ አታርጎ፣ አታውራ። ስለዚህ ልጅ አታውራ። Hin jiru namni nama du'eetiin waggaa 3 bulii 3tti deebi'ee nama keessa jiraatee nyaatee yuunifoormii gaalamaa nu ittiin tamaaru ammoo uffatee keessa taa'u jilaanfoo yaa waraan indee fuula mucaa kanaa mitiitiin namni gurguddaan sun hin deebine. Gurguddaa warri ammootiin warqii sunuu hin deebine mucaa fuula biyyittii kana dhiisi. Ante bara dhiyootti shawwaraan danda'e. ምን አይነት ደደብ ሰው ነው ባካችሁ፣ በእናታችሁ አንሳው። ከዚህ ይሄንን እኛ ስለዚህ ልጅ ማውራት እንፈልጋለን። ሌላ አጀንዳ አሁን ፍጠሩ፣ ከሌላ አጀንዳ እናወራለን። ምን አይነት ነገር ናችሁ? ባካችሁ፣ ባካችሁ፣ ባካችሁ። Bakka እስኪ አርቁና ስሙ። ማይን ኩሽና ገመና ብቻ ያዳ ምን አይነት ሰው ነህ አንተ? ሰው አይደል እንዴ? ምን አይነት ጅል ነህ ባካችሁ? አንሳው ረቢ ነመ ረቢtti amantu taate irraa naasee waan biraa irraa haasa'e አጀንዳ ሌላ ነገር አድርጎ በሌላ ነገር ተጫወት እንዴ። አሁን አንተ አንቱ kun si biratti ammoo waan guddaa ta'eetiin haasoyta አቦ kitaaba sitti himna hadiisa sitti himna fudhadhu ካልተመቸህ ደግሞ ማውራት ትችላለህ። ካላመንክ ማለት ነው ኢማን keetu shakkiidha qaba gaafa san islaamummaa seeni haaromsi. ቸው ቼልሲ፣ ቸው ማንቸስተር፣ ቸው አርሴናል። Assalamu alaikum. Sheef Cheelsii jaamar. Arsenaal cha'u jiimme Arsenaal kalee dhiiga noo baasaa turteeti Sheekha Roobee. Mee eegaa dhiiroo Sheekh Baale Roobe abbaan abdii maal balleesse kaa waan Itoophiyaan guutuun gabaasaa jirtu gabaasaa jira maal rakkoo qaba? አሸነፌ ጀዴ አሸነፌ ስለ አርሴናል አሁን ማውራት ትችላለህ። አሁን እውነተኛ ታሪክ ነው ይሄ። ዋላልተን አርሴናል አሸነፌ አሸነፌ አርሴናል ደጋፊ ነኝ እኔ በበኩሌ ድሮ ነበርኩኝ፣ አሁን አላይም። ግን አሁን ትናንትና እንደሰማ ማለት ነው አሁን ተደሰትኩኝ። አሁን ማንቸስተር ጠላት ማንቸስተር ያማረ እኮ ነው። Maanchister tilaata keeti Sheekha Roobee naaf itti waliin taane bar tanarra waliin taane bar naaf itti. ኧረ ማንቸስተር jechuun በጣም የምጠላው ክለብ ነው። ያና ዲነኪ የሳፊ ሰባ አማራ tokkotti ilaala ije tokko ilaala። በጣም አርሴናል ማሸነፉን ደስ ብሎኛል። በቃ ከነሐሰይ እንደዚህ ልጅ አታውሩት በቃ። Yeah, thank you. Galatoomi Sheekha Roobee abbaa abdii koo arraan tan akkana si erguu kiyyatti baay'een gammade. Thank you for always. Booddee yoo rabbi jedhee inshaallah Sheekha Roobee hosii mijaa'e akka Yeroopitti sa'a 21tti akka biyya teenyatti already sa'a 4 isa sa'a 3 moo sa'a 4 hin beekuani. Mana kiyya follow amma dura follow walirraa qabna na bira koottu na bira koottu na muutirra jirta Sheekh Roobee sagantaa waggaa takkaaf asirratti deema sagalee teessin dhageenyu Sheekh Roobee sagalee teessin dhaga'u muutirra Muutii irra kaasaba. Anatti irra kaasaba. Kaasuu hin dandeessu lakkee hanga inni kaasu. Muutii irra kaasaba. Thank you Sheekh Roobee kiyya muutirraa አንድ ነገር kaafadhu waan isin jedhu dhagee kaa አንድ ነገር እነግራችኋለሁ። አንድ waan isin jedhu waan isin እሺ እና ነገ እኔ ሰምቻለሁ። አንድ ነገር አዳምጡኝ። እኔ ዛሬ በጣም እኔ የሆነ ነገር ተሰምቶኛል። ለምን ሼክ አሮቢ ማለት በጣም ስማርት የሆነና አይፎን ሞባይል ነው። ዜማ ይሄን የሚለው አይተዋጅ iPhone 14 ደብራ Pro Max ሰው አናዶኝ ነበር ዛሬ። iPhone እንደ